Gartee Rawdatul Anwaar bisiirati Nabiyyi Mukhtaar sallallahu alaihi wasallama, sifaataa fi seenaa rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam dubbanna. Seenaa rasuula keenyaa sallallahu alaihi wasallama maalluun jedhaa? Seenaa rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam argitanii, falamma takaamala lahu 40 sanatan, 40 gartanii hogguu guutan jennee fixannee, bidaayati nubuwwati wa nuzuuli lwaxyi jechuu irratti dhaabbanne. Aywa, bidaayatu nubuwwati, jalqabni nabiyyummaadha, wa nuzuulu lwaxyi, waxyiin agartee rasuula Rabbii irratti dhufuun ka jalqabe. فلما كان هبت أجره في رمضان، رمضان جين رمضان من السنة الحادية، agartee amata gartanii 11 agartee oggu tahee jiru jedhanii bar. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallama argitee haadiyati wal arbaciina, amata 41ffaa gartee oggu rasuulli keenya jalqaban sana, وهو معتكف بغار حراء، utuu isaan gartee goda gartee waashaa gaaru Hiraa'i jedhamu sana, goda gartanii Hiraa jedhamu keessa osoo jiranu, يذكر الله، ka Rabbiin gabbaraa jiranuu، ويعبده، zikriidhaa fi ibaadaa osoo godhaa jiranuuti، فجاءه جبريل، Jibriiniin isaanitti dhufe jeebar، بالنبوة والوحي، nabiyyummaadhaa fi wahyii itti fidee dhufe jeeni. Nabiyyummaan maali? Wahyiin maali? Nabiyyummaan agartee jalqaba gartee darajaa duraati. Wahyiin illee gartee rasuulummaadha bar. Kanaafuu walitti qabee nabiyyiidhaa fi rasuula ta'e rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam. Nabiyyoonni 124,000. Rasuulonni immoo kuma osoo hin gahin 310 wahii jechuudha. Rasuulonni 310 wahii, nabiyyoonni 124,000 jechuu. Imaamul Albaaniin hasana godhee jira hadiisa sanii. Kanaafuu nabiyyummaan argitee rasuulummaadhaa gadi. Namni rasuula ta'e hundi nabiyyummaa bira ol darbee rasuulummaa dhaqqabateera jechuudha. Garuu namni gartanii nabiyyii ta'e hundi rasuula ta'uu hin danda'u jechuudha bar. Darajaa adda addaati. ولنستمع، ni dhaggeeffannaa kottaa isin hundinuu، إلى عائشة رضي الله عنها، Aishaan keenya nutti haa odeessituu, haati teenya، تروي لنا هذه القصة، qissaa kana isiidhumarraa dhageenya kottaa، بتفاصيلها، adda adda baaftee ka isiin nu himtu. قالت رضي الله عنها وأرضاها، Aishaan haati teenya hin jettee, Ummu Abdullaahi jedhamti maqaan isiidha. Ufii Abdullaahi illee hin deenye, ammoo gartee Ummu Abdullaahi jedhan kabajaadhaaf jechuudha. Abdullah ibn Zubeeriin isii bira dhaqee ta'aa adaadaa isaati. Achumaan isiidhaan waamamte jechuudha. أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي صلى الله عليه وسلم irra hedduu jalqaba waan isaan ittiin jalqabamanii، من الوحي، wahyii keessaa wanni gartee dura dhufuu jalqabe، الرؤيا الصالحة، manaama gaggaarii dura jalqabee jira jedheeni. في النوم، hirriba keessaa Rabbiin manaamatti fidaa ture. فكان لا يرى، yoo argu ka hin argun taane، رؤيا، manaamni inni argu، إلا جاءت، dhuftu malee hafne manaamni sun، مثل فلق الصبح، akka bakkalcha tarsaasee ganama bahuu sanitti mul'attee dhufti. ثم حبب إليه، eegasii ni jaallate rasuulli Rabbii، الخلاء، qobaa bahuu jaallatan rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam. وكان يخلو بغار حراء، gaara Hiraa'itti gartee achi bahanii qobaa Rabbi isaanii gabbaruutu isaanitti ija jaallatame. Eega gartee manaama babbareedduu kana arganii qalbiin isaanii mirqaante. فيتحنث، ibaadaa godhatu، أي يتعبد jechuudhaan fassare. فيتحنث، ibaadaa godhuu، فيه، achi keessatti jeen، الليالي، halkaniif guyyoowwan adda، ذوات العدد، ka lakkoofsa qabdu jechuu, bultii 25, bultii 28, ji'a tokko fa'a. قبل أن ينزع إلى أهله، utuu ahlii isaanii itti asin deebi'in achi turuu bar. Wayatazawwadaa lidhaalika, akkasumatti qophaahaniiti sinqii fudhatanii deemu. Thumma yarji'uu ilaa Khadiijata, Khadiijaa isaaniitti deebi'aniiti eegasii gartee fayatazawwadu limislihaa, ammas akkasumatti qopheessitee ergitii bar qophittiin dhiirtittii haati dhiiraa. Ah! Isaan irraallee sabbartee, diinii Rabbii khaddamtee, Rasuula Rabbiillee qopheessitee kuunnoo achi ergitii bar. Kulla waraa'i aziimin a'zamu minhu jedhanii bar. Nama jajjabaa tokko yoo agarte nama isa qopheessee duuba jiru jira, ka dugda jabeessee abshir jedhuuntu duuba jira jechuu quba qabaadhu jedhan. Kanaafuu gartee hattaa jaa'a al-haqqu, haga gartee wahyiin Jibriil itti fidu sanitti gartee akkanatti qopheessaa turte. Wahuwa fi ghaari hiraa'in, osoo isaan gaara Hiraa'ii keessa jiranuu itti dhufe kaa Jibriil. Fajaa'ahul malaku, kunoo gartee malaykaan itti dhufe jette Aayishaan. Faqaala, ni jedhe jechuma duraa, iqra, mee qara'ii. Faqaala sallallahu alaihi wasallam, habiibiin koo ni jedhanii, ma ana biqaari'in, anoo nama waa qara'e hin taane maalin qara'aa jedhaniin. Iqra jedhee tagartanii rasuula Rabbiitiin lakkii mee qara'aa jedheeti. Fa'akhadhanii faghaxxanii, qabee na haguuge jedhan rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Sodaarraa balleessuuf egaa iqra jedhee qabee haguugee bar. Hattaa balaga minnil jahdu, hagan of dadhabu tokko qabee na cuunfe jedhan rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Thumma arsalanii, ammallee na gadhiise. Faqaala iqra, qara'i kaamee amma immoo jedheen. Qultu ma ana biqaari'in, ana cinqu sallallahu alaihi wasallam, anoo waan qaraanee mee maalin qaraaree jedhaniin. Fa'akhadhanii faghaxxani thaaniyata, lammaffaa qabee hacuucee na dhukkubse jedhaniin. Hattaa balaga minni ilja'adu, haga gartanii ta'abii natti dhagahamuu, haga miidhamu tokko. Thumma arsalanii, eegasii na gadhiisee. Faqaala iqra, qara'i kaamee amma jedheen. Sodaa irraa balleessee isaaniin qopheessaa jira inni eda. Faqaala ma ana biqaari'in, anoo waa takkan qaraanee maal sii qara'uudha jedhaniini bar. Fa'akhadhanii faghaxxani thaalisata, sadaffaa qabee na haguugee na cuunfe jedhan. Thumma arsalanii, eegasii na gadhiise. Faqaala, ni jedheen, sodaan irraa dhume karaa barsiisee hogguu jechuu beeku Jibriil. Iqra bismi rabbika alladhii khalaq, khalaqa al-insaana min calaq, iqra wa rabbuka al-akram, alladhii callama bilqalam, callama al-insaana maa lam yaclam. Hoggu tokkotti gadhiise, isaan illee hin tamtammaane. Hogguma sana gartee iqra bismi rabbika alladhii khalaq, khalaqa al-insaana min calaq, iqra wa rabbuka al-akram, alladhii callama bilqalam, callama al-insaana maa lam yaclam, akkana jedhan jechuu sallallahu alaihi wasallam. Iqra, qara'imee, bismi rabbika alladhii khalaqa, maqaa Rabbii keetii khaaliqa tahee sanii, khalaqa al-insaana, ka ilma namaa uume, min calaqin, maniyyi irraa ka uume, waan hin jirre irraa ka argamsiise Rabbii akkasii maqaa isaa qara'ime. Iqra, mee qara'ii, wa rabbuka al-akram, qara'i ammallee maqaa Rabbii kan keetii ka gartee kabajamaa ta'ee ulfaataa ta'ee san jee. Rabbiin sunu isa kam yoo ka jettu taate, alladhii callama bilqalam, ka gartee ilma namaa qalama barsiise, qalamiidhaan illee barsiise bar. Callama al-insaanaa, ni fahamsiise, sammuu gaarii kenneef ilma namaa, maa lam yaclam, waan inni hin beekne ka isa barsiise jee. Argitee, hayawaanni hundinuu mataa qaba, mataan irruma jira, laakiin hayawaana jedhama. Ilmi namaa mataa qaba, mataan isaa addunyaa kana guutuu ajajuudhaaf dandeettii Rabbi kenneefi bar. Rabbii akkanaa kana mee qaraa'ii maqaa isaa jee rasuula Rabbii alayhi salaam barsiise. Faraja'a bihaa, hammatti ammaa kana fudhatee deebi'e rasuulullah sallallahu ergamaan Rabbi. Kanaa wajjinuu immoo yarjufu fu'aaduhu, ka onneen isaanii dhahattu je. Maaliif jennaan Jibriil takkaa gartanii sifaat akkanaatiin arganiin beekanu, akka malee nama rifachiisa. Fadakhalanii, seenanii, alaa Khadiijata, Khadiija irra seenaniiti, binti Khuwaylidiin kataate radiyallahu anha. Faqaala, maal jedhan? Zammiluuni, dafiina haguugi. Zammiluuni, dafiina haguugi intal. Zammiluuni, aboo dafiina haguugi, wayyaan irra buusi. Onneen na citaa jirti. Hatta dhahaba anhu raw'u, haga hafuurri isaanii walitti qabamtuuf tokko haguugdee bira teessi abshir jettee bar. Faqaala li Khadiijata, Khadiijaatti himatanii, wa akhbaraha al-khabara, waan isaan mudate itti himanii. Laqad khashiitu alaa nafsii. Wallaahi yoo lamma tanatti deebi'e lubbuun tiyya ba'uun ooltu jaaniin. Cinqii gartee akkasitti argan san. Faqaalat Khadiijatu, haati dhiiraa maal jetti dhaggeeffadhu. Kallaa, lakkisaa, wallaahi dubbiin akkasii mitii baraa jetteen. Wallaahi maa yukhzika Allaahu abadan, Rabbi sin xiqqeessuuf hin goone waan sanii. Innaka latasilu rahima, isinuu rahima maxxanfattu. Watahmilul kalla, rakkataa bira dhaabbattu. Wataksibul ma'duuma, dhabaadhaaf kennitu. Watuqri dayfa, keessummaa kabajju. Watu'iinu alaa nawaa'ibil haqqi, nama haqarra jiru irra gargaartu, yoonni qobaatti hafee nama isa gargaaru dhabellee. Akkana jirtanii isinii khayrii tana hojjatu, miidhamni tokkollee isinitti hin dhufu, abshiraa jettee bar. Fanxalaqat bihi, kanumaa wajjinuu calluma itteen teenye, fudhattee kaatee bar, harka qabattee Khadiijaan tuni. Hattaa atat bihi Waraqata ibnu Nawfalin ibnu Asad ibni Abdil Uzzaa ibnu Am Khadiijaa ka ta'e, ilma wasiila isiiti, isiidhaaf nama gartee argitanii beekumsa qabu, hayyuu magaala saniiti. Wakaana ta'ee jira namichi kun, argitanii, Waraqata ibnu Nawfal ka jedhan kun imra'an nama ta'ee jira. Namichi akkamii? Tanassara fil jaahiliyyati, zabana jaahiliyyummaa durii sana agartanii amantii kiristaanaa kana kitaaba dudubbisaa ture jeen, jara ta'ee jechu. Wakaana yaktubul kitaaba al-Ibraaniyyi, kitaaba gartee afaan Ibraanii kana, afaan amma Israa'eliin dubbattu kanaani argitanii isii sana dabarsaa. Fayaktubu min al-injiili, injiil irraa katabaa, bil Ibraaniyyati, Ibraaniyyaa baratee achirraa katabaa bar. Maasha Allahu an yaktuba, waan agartanii katabuu Rabbi isaa laaffise ni kataba. Wakaana shaykhan qad camiya, zamana booda immoo jaamee ture. Faqaalat lahu Khadiijatu, Khadiijaan itti himte gaa, yabna cammi, mee dhaggeeffadhu, yaa ilma wasiila kiyyaa, min ibni akhiika, obboleessa ilma obboleessa keetii kanarraa mee dhaggeeffadhu. Faqaala lahu Waraqatu, yabna akhii, maadhaa tara, maal argaa jirta? Maaltu sitti dhufaa jira? Maaltu si mudate jeen. فأخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم، itti himan ergamaan Rabbi, khabara ma ra'a, oduuwwan arganii hunda itti himanii. فقال له ورقة, namichi gartee hayyuun kun maal jedheen? هذا الناموس الذي نزل الله على موسى, kun bar wahyii jedhama ka Rabbiin Nabi Muusaa irra buusaa ture, ka Rabbiin Nabi Iisaa irratti fidaa ture je. Aboonu dhaqqabee zamanni gaariin kun, ay maasha Allah jechuusaati. Yaa laytanii, yaa gaabbiitoo, fiihaa jaza'an, osoon silaa nama jabaa ta'ee, anoo jaarsaa dulloome ijayyuun qabu, maal abbaa kiyyaa ta'u laata? Ay qawiyyan jaladan, osoon nama jajjabaa ta'e, waan si mudatu sana si bira dhaabbadhe. Laytanii akuunu hayyan, osoon nama fayyaa jabaa ta'e, idh yukhrijuka qawmuka, yeroo ummanni kan kee biyya keetii si ariyatan, silaa si bira dhaabbadhe, mirga sii ta'e. Ahii ahii, yaa gaabbiitoo jedhe bar namichi ajaa'iba quba qaba. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أو مخرجيهم، na baasuuf jiraatuu dagana, biyya koorraa ariyatamuufan jiraadha dagana, biyyatti jaalladhu kan. قال نعم، ee wallahi jeen. لم يأتي رجل قط بمثل ما جئت به إلا عودية, waan amma Rabbi sitti kennaa jiru kana namni kana dura ittiin ergame hundinuu إلا عودي, agartee aduwwoonfatamu malee in hafne bar jeen. Sunnaan karaadhuma saniinuma si darbatu jeen. وأن وإن يدركني يومك, akkanumaa wajjinuu immoo yoo Rabbi umrii na dheeresse, أنصرك نصرا مؤزرا, wallahi si bira dhaabbadheen si gargaara jeen. ثم لم يلبث, laakiin hin turre Waraqatu, Waraqaan hin turre, أن توفي, du'urra. وفتر الوحي, wahyiin illee achumaan xiqqoo turee je. هذا وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.